Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channelii YouTube Abdul App. Barnoota AdSense takka isinii qabadhee dhufeen jira. Erga monetization guuttannee kaane dirqama AdSense keenya verify gochuu qabna. Piinii yeroo hagamii keessatti itti guutuu qabna. Baatii meeqa keessatti. Akkasuma yoo piinii yeroo nuuf kenname keessatti itti guutuu baanne YouTubein adabbii akkamii nu adaba ka jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Obboleeyyan channelii Abdul Appiif haaraa taatan subscribe gochuun mallattoo beelii kanarra tuqxanii ol ka jedhu irra kaa'uu hin dagatinaa isiniin jecha yeroo seentanu like godhaa seenaan isiniin jedha haga dhuma barnoota kanaatti turtii gaarii. Akkuman jalqaba irratti isiniif ibsuu yaaletti AdSense keenya verify gochuun dirqama erga monetization guuttanne gara partnerii YouTube'itti simatamne booda AdSense keenya verified ta'uu qaba. Address verification gara lakkoofsa postaatiin nuuf ergama. Monetization simatamnee jirra, beeksisa irratti banannee jirra, garuu get paid setupin completed hin taane. Maaliif dirqama piinii itti galchuu qabna. Postaan yeroo hagamii keessatti nuuf dhufuu qaba isa jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Viidiyoo gabaabduu kana keessatti sirriitti isinitti agarsiisa. AdSense kana viidiyoo biraatiin isinii fudhee dhufa. Hundi keessanuu ilaalladhaa bakka kana raayitii qabaachuu keessan monetization jala warri money taatan jechuudha. Kanaafuu amma warra money ta'anii haga ammaatti postaan hin dhufneefi maal akka jarri gochuu qabaniif akkasuma yoo yeroo sana keessatti postaan kun isiniin dhufne YouTubein adabbii akkamii isin adaba ka jedhu waliin haa ilaallu. Chrome keessanirra AdSense irra tuqxanii AdSense keessa yeroo seentanuu postaa isiniif erginee jirra. Akkasuma gara emailiitiin illee isiniif barreessa. Yeroo isin doolaara gara 10 guuttattan yookaan saantima haga ta'e dalagdan postaa siif erginee jirra, piinii siif erginee jirra waan jedhu nutti agarsiisa. Akkasuma gubbaa kanarratti nuuf hima. Lakkoofsa postaa kee irratti siif erginee jirra. Namoota sanaaf duraan himeen jira yoo akkaawuntii keessan irratti yookaan immoo lakkoofsa postaa keessan irratti piiniin isinii ergameera jedhee yoo isiniif hin dhufne akkamitti yoo postaan sun dogoggora qabaate kan namaa fayyadamtan itti sirreeffattan verification cheekii kana jalaa jechuudha. Akkamitti akka irra deebitanii lakkoofsi postaa nuun qaqqabne irra deebii nuuf ergi waan jedhu. Amma kiyya address verification completed xumuramee jira. Kan warran guuttanne yookaan sanduuqatu bakka kana jira. Sanduuqni isin verify itti gootan yookaan immoo irra deebitanii naaf ergi ka jedhu kan isin gaafattanu jechuudha. Barumsa sana duraan barsiiseen jira. Gubbaa kanarratti illee ni argitu. Mee amma seera isaa wajjin haa ilaallu. Akkasuma adabbii inni isin adabuu danda'u waliin haa ilaallu. Adabbii nu adabuu danda'uuf akkasuma baatii meeqa akka ta'e asitti ifa godhee nuuf kaahee jira. When you receive your PIN you enter it in AdSense. Yeroo piiniin kan keessiif dhufe AdSense keessatti itti galchita yookaan itti guutta to verify your address. You will have 4 months from the date your PIN is generated to enter it in your account. Baatii 4 qabda. Guyyaa piiniin si ergamerraa qabee baatii 4 qabda. If you haven't entered it after 4 months baatii 4 keessatti yookaan immoo baatii 4 booda yoo ittiin guuttanne piiniin sun sin qaqqabne will stop showing ads on your page. YouTube kee irratti sanaan booda beeksisa irraa kaafna. Monetization akkuma sanatti jira garuu YouTubein beeksisa irraa kaasee jira. Beeksifni viidiyoo keenya irratti hin deemu jechuudha. Yoo irratti hidhannes irratti hidhameetuma ta'a garuu beeksifni irra hin jiraatu. Kanaafuu daddaftanii osoo baatiin arfanichi isinitti hin gahin doolaara 10 sana guuttachuudhaan tarii namaa kaffaluudhaan isa ta'uu nama guuchisiifachuudhaan viidiyoo babbareedaa irratti hojjechuudhaan haa ta'u daddaftanii osoo baatiin kun isinitti hin gubatin verify godhachuu qabdu. Warri osoo piinii isinii ergamiin baatiin kun isinitti gubatee paaspoortii sirrii taheen verify gochuudha. Sana viidiyoo isaa qobaattiin isinii qabadhee dhufa. Garuu piiniin namoonni isiniin qaqqabne isinii ergileera jedhee namoonni isiniin qaqqabne viidiyoo isaa duraan hojjedheen jira. Akkamitti akka lakkoofsa postaa irraa jijjiirtanii fi akkasuma akkamitti irra deebitanii piiniin nan qaqqabne ka jedhu irra deebitanii gaafattan jechuudha. Yeroo irra deebitanii gaafattan lammaffaatti isiniif erga. Channelii kiyya kana jala seentanii playlistii jalaa argattu. Playlist ka jedhu kana tuquudhaan gubbaa irraa playlistii irra yeroo tuqxan barnoota AdSense qobaatti viidiyoo 5tu achi keessa jira. Ka har'aa kun yeroo itti dabalamu 6 ta'a. Barnoota AdSense jedhee playlistii jala jira. Barnoota AdSense. Barnoota AdSense kana irra yeroo tuqxan jala isaatti viidiyoo akkamitti akka irra deebitanii piinii request gootan achi jalatti argattu. AdSense piinii isinii hin ergine taanaan yookaan immoo isiniin dhaqqabne taanaan daftanii waan isin guuttachuu qabdan yookaan irra deebitanii akkamitti akka request gootan
playlist kiyya jala galuudhaan as jala argachuu dandeessu. Kana daawwattanii irratti jijjiiruudhaan request gochuu qabdu daftanii yeroodhaan jechuudha. Akkasuma wanni asirratti irra deebi'ee isin hubachiisu Google Chrome irraa yeroo gara AdSense deemtan gubbaa kanarratti search irratti adsense.com jedhaatii barreessa. Sanaan ala gaaffii adda addaa isin gaafata. adsense.com jettanii barreessitanii go ka jedhu ka bakkuma barreeffamaa irra jiru fayyadamuudhaan straight gara AdSense isin geessa malee gaaffii adda addaa isin hin gaafatu. Kanaafuu adsense.com jettanii irra seentuun isin jedha. Barnoonni keenyas kana fakkaata ture. Akkasin irraa barattan abdii guddaan qaba. Haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.